Laa ilaaha illallah kan jedhan ansuman gaafadhee miti yoo wanni naaf ilmaa akkatti tottolfadhe naaf akkana godhate rabbi sun sodaadhuti. Yoo akkatti gaggammaddee wanni hin jirre. Ani itti himee bar ibsa. An carraaqqatatti hin jira. Amma laal amma isiin. Naannaan kaakiloo inni gaafii bareedduu si gaafatee gaafii san deebisiifaa. Bar sitti himee bar an carraa an laal carraa Khadiir carraaqqata jira. Yoo nama yoo ati nama carraaqqatu hin feenes namni nama carraaqqatu fedhu hedduu jira. Atiis nama akka ibsaa kana kunoo ka makeup, maashaallah, bareeda akkasittis akkana kunoo namu an amma laal uffanii nan kaadhee taa'u osoo gartee ibsa uffata kunoo siliddaaree wanni ifaa manziraan kiyya hundi manziraa siliddaaree irraa ittiin eegan warri siliddaaree godhatanii beektaami. Uffata warra garaajaa saniin kaadhee taa'u jira. An bar wanni jeeqatee waan biraatii miti. Sirrallee bareedeeti miti, ati bareedadha. Garuu amala sirra nan bareeda. Wanni ati beekuu qabda. Amala sirra nan qaba. Bifa narra ni qabda nan beeka. Bareedina narra ni qabda. Dheerina narra ni qabda. Garuu aqlii sirra nan qaba. Garuu wanni an jee. Akka wallaallaga. Wallaalla yoo barbaadde wallaallagaan hiikeette yoo hiite naaf si dutti warqita yoo hiikin ammumaan ta'e natti nan dhaabbata. Dhageeffadhu ibsa. Amma waan takka qofa adda naa baasi. Hayyee, adda sii baasa. Dhalaan abiitti biyya laal. Bareedumina irraan daleetu. Kumtuka naa bara. Dhageeqa dhalaan bareedumina irraan daleetu. Lammaffaa wanni irraan daleetu maali? Fokkina irraa isin daleetu. Wanni isin irraa daleetu. Qarshii. Qarshii irraa isin daleetu dhalaan qarshii irraa isin daleetu. Dhalaan bara kanaa qarshii isin dhiiftee jirti. Maaliif maalirraa daleetu beektaa? Dhalaan tur yoo ati jalaan dhukkubsattee hojjaa faa si fiddeeti wanni jette ammoo wanni isii irraa daleetu jala qofa. Ati maqaa namni alaa nama keenya dhukkubsataa faa bara laal wanni si jechuudha waatu ibsa. Dhalaan takka takka dhiira keenya dhukkubsattuu agartee miti agartee yaani rabbiin gartee akkanumatti gaa dhukkubsee jireenyinis dhukkubsee garaa keessaa tokko rakkoo qabanii dhufaniiti. Dhiirti akkasii maarreen taatu jaan. Nuti ammoo yoo dheeyinee keessaan haa jenneen san harkaniimi gana nu dheeysan saniifuu yoo maqaa san kanurraa jijjiiruu dandeessu taate haala saalan. Wallaahi sin boossaa kam Kadir, wallaahi wantirraa sin boossa akka ati deemtee baandiraa bayyee jirtutti gad dhaabdee baandiraan tun haawulti dhaabda'u haawulti achitti nu dhaabda'u. Amala akka takka amala akka maraatuu takka isin lachuu amala akka wal fakkaatu takka isin dhiifama naa godhaa garuu. Akkamis? I'm sorry. Amala akka maraatuu shuuyii wayii qabu. Shuu isin jedhe. Amma gaa. Nuti silaa laal fayyaa taaneen nama nu hubatu dhabnee maraannee amma namni nu hubachuu jira beeytee akkana gama kiyyaan ni ganaan maraadhaawu. Yaa Rabbi maajee Kadir hin maraatin. Niin maraadha ganaan maraadha. Wallaahi namaa sitti gammadaa malaatin naa jee. Niin maraadhaan jeeyo ibsa. Wallaahi maraatii yaa Kadir naa sin jeeti maaliif hin jee? Ooniin hayya maal taateeti ana wayii sii maraadha ifiif hin maraadha. Yaa mucaa keessan ka harargee maraataa kana qabadhaa jedhee rabshaan irra dhaabanii ammaa kanaan. Dhaggeeffadhu, yoon maraadhe waan hin gaafa fayyaa qabu nan gaafanne amma ogguun maraadhe na gaafatan fedhii kiyya hunda maraadheetiin garsiisa ummata kana. Hoguu maraatte maal sin jan beeyta? Wallaahi naaf irraa maraate sin jan. Atillee yoo maraatte garuu maraatu akka maraate beekta siifin hima. Dhaggeeffadhu mee laal ibsa. Na dhagee, na dhagee. Mee dhaggeeffadhu wayii siima laal namichaati Maraatu kanaa maraadhu. Namichaatu jaartiidha. Laa maraatu kanaa maraadhu dura laa tana sin jetana. Nafi nafi. Sana bibii biyya dhagee laal gaafata laal namichaatiitu jaartiitu namichaan jaarsisiitiin jechuudha abbaa warraatiin. Yoo na dhabde akkam taataa jetteen dhalaan tun gisee feete yaa'ii gooti beeyteef uumaa si gaafatte. Amma yoo itti si dhabe moo yoo ati faan irraa duute, yoon du'e kam taataa jettee hin beekte, ni jiraata, nanni maraataa jeen. Haaya, ta maraatuuchi nurraa dhiisiiti, narra faa ni fuutaa, yoon du'e ni fuutaa jettee na booda. Haay, maraata irraa maal eeganii jeen kaaninis eegaan maraadhe. Maraataan yoo fedhe ni fuudha. Qalamni hin katabu jeen. Egaa wanni maraataan godhuun beekamu akkamittiin beekee si hima jeen, yookaan isin fuudhuun isin oolu jennaan yaa'ii itti goote laal. Allah, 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 Kadir, ati sammuun ta'e, mindiin ta'e smart boy, bro. Naafi dubbiin tun yoo sii galte, an qalamni kiyya katabuu dide, amma waan fuudhe seef odan hin beeynen fuudhadha. Style. Aboo Kadir, numa namaa galchita mooti. Amma tunis maraatte, bakka naaf illee maraatte, wallah Kadir, isin lameen wal maraachitan. La, isiin hin maraatin, isiin fayyaa yoo nu taate irra bareedaadha. Haa, fayyaa nagayaan nu jiraattu. Ka maraatu anuma ogguusa. Garuu Kadir, akkatti ija keessa ilaalte, garaan nama bada waan dabre yoo kaasanii, garaan nama bada waan sireessan yoo kaasan hin jettuun gise. Bakka tiyya bu'ii jii gaamee. Eessatti bakka ta'e bu'ee beekaree, maal jechuu barbaadda, Kadir? Maali reeti, waan na keessa hin jirre kana keessa beektu ka ati beekaa, na keessa waan beektu yoo jiraate jiire hunoo na. Maal jechuudha bakka ta'eetiin bu'een bakka sireessanii maal jechuu, Kadir? Rabbi subhaanahu. Naa waan kana juu dhageessere, maa akkana jiinaan jetta ansii hawween ibsaadha. Jechuun kiyya akkatti fuula keessa ilaaltee manni jettu kanaare. Hin jettu hinaan jetteera, mee maal mee. Wallahi Kadir, an amma odana taate jaartii tiyya akkatti fuula keessa, jaartii tiyyaa miti, namni guyyaa tokko jira fi akkatti fuula keessa gollaale nan gaggabaa kam, Kadir. Huy huy, jaatin haasa. Jee. Wallahi Kadir, wallahi Rabbi si haa dandeessu. Yaa Rabbi keenya, mee Kadir, du'aa godhan arre. Yaa Rabbi keenya, jaartii teenya adda nu baaftee du'aa. Yaa Rabbi keenya, dubbiin yoo gubbaarraa nuti kannamte nurraa geejee walitti nu deebisi, yaa Rabbi. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi keenya, gee walitti nu haa deebisu. Amiin. Yaa Rabbi keenya, ni dandeessa ati ammumaan tana xayyaara malee wal maddi nu haa. Maaliif akkas hin daa'ums, yaa Rabbi keenya, surprise nu godhee danuu wajjin nu bulchi manaaman. Amiin. Akkam maal? Lamin moo lamin? Maal? Amiin hin jee moo lamin hin jee? Amiin. Sorry, sorry. Amiin. Surprise soofii bareedanu manaaman. Aha, amiin ayyee. Maaliif tunuu irra buusa? Bismillaahi. Ammaaliin kan dhabe.